Asoosama gabaabaa fira waldagati barreessaaf seeneessaan Maammee Sabboonaa. Barri isaa bara durii ture. Waldorgommii aangoo kan saba Oromoo fi saba Amaaraa jidduutti karaa filannoo nagaatiin godhamuutu ture. Sabni Oromoo fi sabni Amaaraas qaadhimamtoota isaanii dhiyeeffatan. Gaggeessaan waltajjii nama Joon Firaansis jedhamuu fi nama biyya Ingilizirraa dhufedha. Waltajjii walabaa waan ta'eef abbaan barbaade filachuu danda'a ture. Qaadhimamtoonni Oromoon dhiyeeffate keessaa nama sadiitu turan. Lalisaa Gadaa, Caalaa Hundee fi Falmataa Lammii jedhaman. Qaadhimamtoonni saba Amaaraa kunis Alamaayyoo Gabruu, Gazzaanyii Yimaarii fi Tsaggaayee Kabbadee turan. Qaadhimamtoonni hundinuu ummata isaanii keessa deemanii duula na filadhaa eega geggeessaniin booda guyyaan filannootis gahe. Baay'inni saba Oromoo filannoo kanaaf dhiyaatan parsantii 60 yoo ta'u, baay'inni saba Amaaraa parsantii 40 ture. Uummanni filachuuf dhiyaatanis eega mari'atanii booda yaada isaanii xumuranii gara filannootti dhiyaatan. Marii isaanii irrattis marii xumuraa godhanii waliif galanii hundumti isaanii adda addaan gara filannootti dhiyaatan. Haala kanaan sabni Oromoo parsantiin 20 lalisaa filachuudhaaf walii galan. Parsantiin 20 Caalaa, parsantiin 20 Falmataa filachuudhaaf walii galan. Sabni Amaaraa baay'ina isaanii akka saba Oromoo hin geenye waan beekaniif nama tokko filatanii nama lama sagalee dhorkuudhaaf murteeffatan. Haala kanaan Alamaayyoo Gabruu parsantiin 40 filachuudhaan sagalee kennanii fi dabarsan. Abbaan waltajjiis abbaa sagalee olaanaa qabu dabarsee aangoo itti laatee deeme. Haala kanaan abbaan waltajjii gaggeessu maajoritiin yookaan paartii harki olaanaan akka bulchu murteessee gara biyya isaatti deebi'e. Haala kanaan sabni Oromoo sagalee guddaa qabu of dhorkee alagaa jalatti buluudhaaf dirqame. Kan aangoo biyyattii qabate humna waraanaa ijaarratee diinagdee biyyattii dhuunfatee waan jiruuf uummanni Oromoo harkuma isaatiin gabrummaa jala of buuse. Parsantii xiqqaa biyyattii yookaan maayinooritii paartii biyya isaa irratti gabbaraa jiraachuudhaaf dirqame. Asoosama gabaabaa